Bultii diida jettan ammoo Obsaan singiliidha. Haga takkaa bultii keessa hin jiru. Homa takka rakkoo qabuu isiniin jechuu barbaada. Akkasi. Ayyee. Warri gartee haadha faati amaanaa jettanii amaanaan har'a keessan, abshir, hanga gartee waan isiin barbaaddu hunda galmaan geessu rabbi gaditti cinaan dhaabbadhaa, niin gargaara. Silaa gartee kan nama gargaara kophaa hunda namaa sirreessu rabbuma, ilmi namaa sababuma ta'a. Sababuma xiqqaa oliif taanu kanaaf ammoo if guddifneef laalla. Addunyaa kana beekta, hammam akka jiraattu hin beektu. Baruurraa deemta. Addunyaa xiqqoo yeroo gabaabduu irra jiraannu kanaaf wal miinee waan hin taane walirra dalaguun hin barbaachisu. Hamma addunyaa kanarra jiraattutti gaarii dalagi. Gaarii dalagii dabri. Rabbii fi ilma namaa biratti illee jaalala guddaa harkatta, kabajaa harkatta. Rabbii illee itti darajaa kee ol kaasa jechuudha. Akkasii daawwattoota keenya, amma gaa deemuuf deemna. Akkuma roofi isin jenne haadha faaxee afeeruuf deemna. Hafe ammoo Finfinnee keessa lafa tumaa fuunaa jechuudha. Hundumaayyuu osoo waliin ga'e baay'ee natti tola. Haa ta'u, namni geejjiba tiraanspoortii yoo na dandeettan biyya hundaa waliin gaya. Galata Obsaa fi akkasuma geelee xiyya bareedduu Roozaa, intala biyya kootii, akka seenaan gandummaa keessa galte jedhu. Diinna qabaa, inni hundi tokkuma. Ani akka argetti jechuudha. Isinillee shaallaan akka warra arguu barbaaddanii kun haati faate as Finfinnee, magaalaa Arnoora Oromiyaa Finfinnee keessa jechuudha. Biyya abbaan isin galte daawwatu jirtu faana turaa isiniin jenna. Hadhaa Obsaan bakka nuti jirtu hin beekne. Obsaa, akkam jettan? Hulbata faa nyaachuu hedha. Hulbata nyaattee finiin jiilchee. Lakki, hulbataa miti, nyaata addaatiin si nyaachisaa, surprise taate. Akkas yeroo achi geessee agarta. Illee wallaahi billahi maatiillee maatii ajaa'ibaa wayii qaba. Warri na beekan na beekanii. Qabutti ammoo warri galii heerumi, jaarsa akkamitti qabdu, ati gara jaarsaa qabdu manaamina yookaan ijoollee qabdu, garii waa baay'ee haasa'uu dandeettanii. Ka jaarsaa ammoo soquudhaaf halkanii guyyaa Finfinnee keessa. Namni kenna bari, yoo namni furdatee tun hin jee, beektaa, yoo namni furdatee tun hin jee, homa guddatee bira kuta wayii itti fakkaata. Namni furdinaa miti, ilaala. Nama qal'attuuyyuu umriin isaa umriin deemaa dullachisani malee namni furdaan umriin isaa xiqqaa. Guddattee yookaan furdattee fi ilmaan qabaattee fi miti haati faate. Kanaafuu beekuu qabda waan takka haati faate. Ilmaan guddinaa bara ati ilma qabaachuu. Osoo ilma qabaatan Wallaahi ittiin gammada. Bareeda, amma namni tokko tokko maal jaa beektaa? Egaa durbummaa abbaa irraa fudhachuu barbaadan lakkoofsa tokko. Katamaa durba. Haati faate. Warri durbummaa fudhachuu barbaaddanii. Maali? An durbummaa xiyyataan asi kennuun barbaadu yoo Kanaadaa taate malee. Bakka Kanaadaa fi Awuroopaatti haa kennitu. Dhageessanii jirtan, kun warri dhiiraa, warri shamarranii isin ilaallatu, warri dhiiraa dhageessanii jirtan. Kana godha beektaa? Ati coomna kana waliin maa seenta? Raaju. Raaju, maal jechuu? Eh? Maal waliin jenne galee? Akkam isatti bi. Yaa akkami ati? Nagaa, ani siin jedhe, ati garuu waliin hin seenin siin hin jenne. Maal jechuu, Raaju? Eh? Raachuu, qas bannaati burja koo waliif hin dhayini. Maal jechuu, Raaju? Girgirii jabeessi. Oroon firii koo maal, girgirii maalii jabeessa kun? Si namni si bira jira, Raachuu? Ayya laallatu shaggee, ayya laallatu. Ayya laallatu shaggee, ayya laallatu. Ayya laallatu shaggee, ayya laallatu. Akkas na gootee otoon si jaalla jettu. Ayya laallatu shaggee, ayya laallatu. Ayya laallatu shaggee. Muuziqaa yeroo isaa eeggate. Laallatu. Eh? Ayya Eenyu laallatu. sirbaa artati? Eh? Eh? Eenyu sirbaa arta? Sirba intinaadha. Sirba Abdiidha. Bira Abdii Nuuressaa baay'een jaalladha sirba kana. Ah, kophaa kee sirbaa arta? Eh. Bareeda akkas ta'u. Yoomittuu immoo jaalala quufnee jibbaa feete. Mucucaattee maqxee karaarraa dugda laatte orma natti taate. Amman beeku anis hin miine atis beekta. Maaltu taanaan gamana teessee gama laalta. Nama hin beekne taata. Nadhiidha dur jaalalli keenya. Ohohoho garamii nuu fidee hammeenya. Ohohoho maa ona goote mana keenya. Musikaariin isinii fooloroota ko. Yoomittuu. Hello, Naafiko. Oo, bullooko. Dhageessee ta'uu ta'e baay'inni harrootaa Itoophiyaa keessatti miiliyoona 8.8 galanii. Rabbi si haa baay'isu obboleessa koo. ፍቅርዬ። ወዮ ወይ። እሷ አትሳቅ፣ እሷ አትሳቅ። Yaa Rabbi jedhame. Maaki, maaki girgirri dhiis. Dhugaa Rabbi. No, qoy, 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 qoy. Qoy, yeroo tokko na dhageeffadhu. Alaan ila Nasriis afaan qabatee ta'a, anis afaan kiyya qabadheen ta'a. Inneem anaaf inni illee dubbannu waan biraa jidduun dubbattan taanaan filterii isinit dabala. Filterii yoonni maanyaa godhatanii. Viidiyoo kana waraabbadhaa, viidiyoo kana waraabbadhaa. Inni amaariffaatti tachaa'utu. Aawo, bakka jedhu isaan misaamillee qaxxil. ፈታ በራችሁ akka Shaarukkaanii faabileesti ፍቅርን እስቲ ሻሩክ። ፍቅርዬ። ወዮ። የኔ ዓለም። ወዮ ወይ yaa Rabbi. እኔ ናፍቀሽኛል አልናፍቅሽም ወይ? ወዮ ወዮ። ፍቅርዬ። ወዮ ወዮ። አንቺ ወዮ አይቀየርም እንዴ አንቺ ደግሞ? ራጁ ሌላ ነገር አታውራ። Filter ጨምርበት፣ filter ጨምርበት። Filter ጨምርበት ይላል፣ ይቀየራል እኮ እሷ ግጥም ሳተች። ሌላ ነገር አታውራ ተብለህ ነበር። Filter እኔ ጨምር። እኮ ጨርሼ እኮ ነው ያወራሁት ሌላ ነገር እሷ No. ነበረች መቀየር No. ነበረባት። አልጨረስክም። ቀጥል። እንደ ማታ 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 መቻል እኛ ማታ አንፈልግማ፣ ቀን ቀን ነው የምንፈልገው። ቀን ቀን ምን ያደርጋል? አሁን ማታ ቀጥል። Okay. ኡፍ። ቀጥሉ፣ ቀጥሉ፣ ቀጥል። ራችሁ ቀጥሉ። ምናስጥርን አድርግ። ቀጥሉ ይላል። እኛ ደክሞናል። ምን ሆናል? ምናስጥርን አድርግና ቀጥል። ግርግር አትፍጠር። ሂድ፣ ፍቅርን ግለጽ። ፍቅርዬ። ወይ ወይ። የኔ ዓለም። ወይ ወይ። እኔ ናፍቀሽኛል አንገናኝም ወይ? ወይ ወይ። No, ፍቅርዬ የታቲስ? ማታ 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 በይ ማቂ። No, atis akkuma isaa ፍቅርዬ jettaan innis wayye wayye si jedhata. ማኪም አዎ መጠራ እንደ እሱም ፍቅር ነው። Adduma isaatti inni adduma isaatti maal godhu ፍቅርዬ sin jedha, atis ፍቅርዬ jechuu qabda. ትክክል። እሷ እኔ እኮ አክብሬያችሁ ነው እንጂ እኔ እኮ ትቼ እወጣለሁ። በጣም ደክሞኛል። እኔ እኮ ስለ እንግዲህ ነገ አጸፋውን ታገኛለህ። እኛ ማለት ታሊባን ነን ታውቃለህ፣ አልሸባብ ነን። እንደበድባለን እንደበድባለን። እሺ።